hayyoota. Baalee biyya goota, baalee biyya hayyoota. Baalee biyya goota, baalee biyya hayyoota. Baalee biyya goota, baalee biyya hayyoota. Baalee galatoomii lafa seenaa guutaa. Hayyooti qaqqaroo si keessa as madda. Biyya gootawwanii dirree anaajiina. Seenaa kee guddaadha sabni kee simboona. Baalee biyya goota, baalee biyya hayyoota. Baalee biyya goota, baalee biyya hayyoota. Baalee biyya goota, baalee biyya hayyoota. Baalee biyya. Akka ammallee akka abbaa kiyyaa san tattaaffii godhutti yaadi akkasii itti na kaasa. Aabboon karaa Sidaamotiin lolee, abbeeraan kiyya sun karaa Baaleetiin lolee. Sika Gondarii dhalate. Ana ka kooba amma mul'atu kooba agarsiisee atti dhalate, bitaata kun bakka sani dhalate, abbaa lafa dhabee ati ka atti dhalatte lafa tanarraa ka'anaan jettaa jedhe Waaqoo Guutuu. Bakka Malkaa Annaa jedhanii lolli jalqabame. Baalee biyya goota, baalee biyya hayyoota. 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 Si keessa maddanii, maddanii jeenonni Oromoo. Oromoo kan akka Waaqoo Guutuu fi Abdullahi Gaanamoo. Ammallee hedduudha kan maqaan dhoni kan seenaan Oromoo. Oromoo yoomiyyuu hin daganne, hin daganne jeenootan mambaalee jabaadhaa kan hafellee seenaan nu gaafata yoo nuti itti daganne. Sirna gadaa madda walaabuuti. Bakki itti tumamee seerri jalqabaati. Hundeen sirna gadaa madda walaabuuti. Bakki itti tumamee seerri jalqabaati. 1945 dhaladhee akka Awurooppaatti, naannoon itti dhaladhe illee naannoo Nageellee Booranaa bakka jedhamtu nuun Eela Odaa bakka jedhamtu dhaladhee achi guddadhe. Haga ganni kiyya gayutti, ganni kiyya 17 gayutti naannoma sani guddadhee, warruma abbaa kiyyaa fi haadha kiyyaa dalaguuf haga naannoo sanitti anin heersaan gayutti naannoma sanatti guddadhee, achumatti abbaa kiyyaa fi haadha kiyyaa fi waan isaan barbaachisan, an nama katama dhalatee nama baadiyyaa dhalatee baadiyyaatti horii dalaguu fi loon tiksuu fi gaala tiksuu fi waan maraa waan isaan barbaadan waan rakkoo isaanii hiikuuf achuma guddadhee. Waan na haasa'u ture, gisee amma Xaaliyaaniin dhufee biyya seene san inni dargaggummaa qabaa, nama dargaggeessatti nama duratti fuudhini, mootummaan Xaaliyaanii dhuftee gabrummaa Amaaraa kanaan dhukaasaatti bantee dhukaasaan isaan qunnamnaan itti dabalamee waraana gabrummaa tana ofirraa kaasuuf qawwee fuudhee loluu ture. Lola san keessatti naa odeessuu ture, akka Amaaraan loluu turan, bakka itti loluu turan, nama irraa madaawuu ture, bakka ammaa lolli itti jabaate nama irraa kufuu ture, waan kana naa odeessuu ture. Wanni kun diqqeena kiyyaa yaada guddaa mataa kiyyatti abuurtee waan aabboon itti dhaqqabe kana wayita gabrummaan akkasii ammallee deebitee kaatee akka ammallee akka abbaa kiyyaa san tattaaffii godhutti yaadi akkasii itti na kaase. Akkasumatti qabsoma san keessatti nama hedduu madaa'e aabbo yoo naa himu, akka Osiidaa Goomanaa faa, akka Leenjisoo Arcummaa faa, akka Ibraahim Kurii faa, akka Maammoo Shuunee faa, akka Roobaa Waaqoo Xoonee faa, nama hedduu ka qabsoo sanillee itti madaa'ellee naa himee, madaa warra sanillee ammoo warra san na agarsiisaniin argee, warra san maraa waliin taa'ee waliin deemee naannoo tokkocha waliin qubannaa ilaan argee maraa hin beekaa. Isi beera yoo maaltu akkana si godhe yoo an jedhuun, gaafa lola akkasiisan akkana taa'anii akkamitti akkas taatan jedhee naa himuu naa odeessu turan. Isaanilleeni madaa harka madaawwan nama harka caphee jira, harki akkana goge. Nama harki kun naafatee qubni kun akkana kottaa'ee jira akka siidaa goobanaa fa'a. Warri sun yoo nu oduu tana dhagaye duuba anini haala kanaaf duuba dhukkubbiin na qabdee akkana yaade akkana kunillee na qabee waan duraanillee abbaan kiyyallee waan waan kanaaf guddoo waan ibsa akkanaa kana naa kenneefi saniif itti ka'ee itti seenuu danda'ee jechuudha. Gabrummaa wayita dhufe in gabbarsiisee gabbaraa jedheeni dirqamatti baasee gabbaruu turani Amaara fidee namarra kaa'ee kana nama kana bulcha isin bulcha jedhee bira fidee biyya maddabee jira. Karaa Baalee kanaa waan kana godhee akkasumatti gabrummaa fi beesee irraa guuruu fi beesee harmaa fuudhee nama ijaare amma baalabbaata jedhee futuraarii jedhee einata einata nama maqaatti godhee amma ijaaratee nama armaa duniyaa guuree fi horii biraa armaa guuree fi achitti itti geessu. Finfinneetti itti geessu ijaaratee waan kana bulchaa akka bulchu amma biyya qabee waan kana seene gosa san jedhee gosa san jedhee gosa gosa addaan ijaaree akka bulchuuf gosa Booranaa kana jedhee gosa Gujii jedhee wal irraa eeggadhaa ifirraa eeggadhaa jedhee namni isa dhufe biyyi walii taatee waliin hin jiraattu ammoo namni martuu bakka jirutti isatti waa geessa. Ifii waliin hin jiraatanii waliin fedhanii nyaaba addaan godhe. Ka Sidaamoo jirullee achumatti isaa guuree waa geessa. Kabaaletiin diina isinii waliin eeggadhaa wal eeggadhaa walitti hin dabalaminaa jedheen. Akkana addaan godhe. Xaaliyaaniin mootummaa tana biyya Soomalee ka duraan harkaa qaburra mootummaa tana lolee qabuuf isiin warra Afrikaa kana Afrikaa kana maraa nama gurraacha kana amma faranjitti harkaa qaba. Lafti dura faranjiin harkaan qabatin isi'i. Tana qabadhu jecha'aaf dahaba sii kana fudhadhu jecha'aaf Ingiliziin yoo si karaa biyya Soomalee lafa Hargiisaa jedhan harkaa qaba. Innillee Soomaleellee harkaa qaba. Biyya tanallee biyyi Itoophiyaa kunini lafa ammallee qabeenya qabdu lafa dahaba qabdu waa hedduu qabdu saamee qabachuuf gara kaaniin Faransa jira gara kaaniin Ingilizi jira gara Keenyaatiin gara kaaniin biyya Afrikaa kana ka olaanu kanallee akkana Faransa harkaa qaba biyyi kun martuu waan qabatuuf biyyi tun waan hedduu tana jirtuuf biyya tana qabadhu jedhee Xaaliyaaniin amma dhukaasaa jalqabe. Soomalee irraa lafa seegaa silaa duraan qabdurraa itti jalqabe. Yoo inni jalqabee biyya seene biyyi waan duraan ammallee lola quba qabduuf lola leenjisoo diigaa quba qabduuf lola harbii magaaloo quba qabduuf. Kan leenjisoo diigaa Minilik wajjin jalqabe Haile Sillaaseetti darbee. Haile Sillaaseetti darbee Haile Sillaasee gaafa amma harbii magaaloo gaafa amma harbii magaaloo kana yoo dabree amma jedhe Haile Sillaaseetti amma eega harkaa qaba. Kanallee dhukaasaatti bannee ifirraa lollee eega Xaaliyaanii arganne ifirraa kaafnee lafa teenya qabana jechuuf qawwee fuudhanii amma Xaaliyaanii waliin lola seene biyyi. Biyya tana walitti fidee kaamaraa qawwee kennee fi afaan tokko godhee walitti deebisee ka Baalee ka Arsiitii fi ka Booranaatii ka Gujiitii ka bakkuma maraa bakka inni jirutti walitti qabee walitti fide. Walitti qabee bulchee duuba kun amma. Isa ka akkasii walitti bulchee bulchaa kana jiru waraanni baandaa jedhamu kun Xaaliyaanii waliin amma lola jalqabe. Dhiirti abbaan kiyyaa lola kana amma qawwee fuudhee lola seene. Abbeeraan kiyya ka abbaa kiyya jiru jirullee lola san qawwee fuudhee lola seene. Aabboon karaa Sidaamotiin lolee abbeeraan kiyya sun karaa Baaleetiin lole. Ingiliziin dhufee Xaaliyaaniin lole. Wayita Ingiliziin dhufee Xaaliyaaniin lole Xaaliyaaniin sanaa shan bulchee Itoophiyaa sanaa shan bulchee wayita inni irraa bahe namichi Haile Sillaaseen baqatee Ingilizii seenee Ingiliziin achirraa amma lola fuudhe. Ree namichi mootummaan lafa Itoophiyaa harkaa qabdu eega isatti baqatte innillee waan humna Xaaliyaan irra qabuufi nama kana lafa qabee itti deebisa yookaan ifiyyuu qabadha jecha'aan amma fudhatee dhukaasaa gara samaa'itiif gara miilalleen itti jalqabee Xaaliyaanii fuudhee ka'eenii gara Soomalee biyya Soomalee deebise. Ingiliziin. Wayita tana biyyi keenna namni dur qawwee isa waliin fuudhe Xaaliyaaniin biraa dabre garri inni deemu ka dhibaa hin jiru. Qawwee waliin dhaqanata fi amma baqate duuba nama qabe gaafas Ingilizii yoo inni qabe Haile Sillaasee namni qabe hidhan naqa. Qawwee irraa fuudhee hidhan naqa. Hidha akka dhumatee jira akkuma amma namni keenya ammaan kana wayita darqii wayita amma Tigraayee kana hidhatti dhumatu kana nama hedduu dhumate nama amma gaafas dhumate aloo qofaa dhumate ka jara isaa ijoollee lama ka inni irraa hafte waliin turee baadiyyaa beeku warra yoo hidha dhume jira. Warri dhawame ammoo Siidaa Goobanaa faa, Leenjisoo Arcummaa faa, Ibraahim Qur'ii faa, Maammoo Shuunee faa, nama jedhaniin Roobaa Waaqoo Xoonee faa, warri gaafas madaa'e ka ani nuu dhaqqabe ka gaafas madoofne jedhee an arge sani inni ittuma guddadhe kana waliin guddadhe hin beekaa, guddadhe illee hin beekaa. Warri cinaan 2000 as hedduun namni ganni isaa 100 wayi gahe, ka 190 gahe, ka waan kana gahe, ka arti as saana 2005, 2007, 2003 akkana du'e jira. Namni hedduun gaafasii ka gaafasii lola sanitti harki madaa'ee dhume, ammoo artiin durallee gisee fagoo dhumellee gisee darqii keessa du'ellee ni jira warri an beeku. Maqaa Oromummaatiif gootamee galuurraa ajjeesaani isaan hin duune yoomiyyuu kun yaadata seenaan. Eemagan qabsoo walirraan jeetu, eemagan qabsoo walirraan jeetu. Lolli duuba suniin akkasitti biyyi amma inni baqattee seentee isiit akkasi baqattee jirtu, ta dhukattee akkana jirtu, Amaarri amma lola karaa Baaleetiin fuudhe. Lolli biyya gubbaa ka amma Baalee kenna kana ka Roobee kana ka Goobbaa kana ka nama duudaa qabee biyya dalloo lafti lafa shiftaatii lafa danqaraati, biyyi kun danqaraa seenan. Danqaraa seenan amma waraana itti gadhiisee lole. Waraana buusee gaaraarraa buusee lafa manna jedhamu kanatti buusee arman lolee arman lolaniin. Itti bahanii namni abalu jedhan nama 50, 60, 70 olii tole, lama abalu jedhan ka jaarsaa ka beekan namni lola guyyaa sanii gaafasii sun du'e. Huseen Waaqoo Morkee faa naannoo Hangeetu dhalate. Huseen Waayyuu faa. Huseen Waaqoo Morkeetii fi Huseen Gadaa Qaallu'u. Huseen Gadaa Qaallu'u isaan lamaan faa warra naannoo Hangeetuti haranna jala armee tana jiranii warra lola gaafasiisan dhume waa gaafas Amaarri fixee malkaa amaana malkaa amaana amma amaanaa jedhanii amma gaafas malkaa Amaaraatti baasanii achitti bakka galaana weelmal jedhanii irratti armatti eeganii armarran lolan. Armarran lolanii Amaara fixanii waan taate meeytii isaa inni gaafas achi dhumate san malkaa Amaaraa jedhanii ni maqayyuu itti baasan, bakka Amaarri itti dhumate jechuudha malkaa Amaaraa jedhanii. Achirratti lolli sun biyyi hin qabamtee maayyee namni illee danqara baqatee irraa hafe, amma mootummaan waan lolan lolan illee inni injifattee miree namni waan dhibaa hin qabu, gargaarsa dhibaa hin qabu, waan qabu lolee fi dhumate inni injifatee amma armatti biyya qabee bulchee artitti harka seente biyyi. Eemagan qabsoo walirraan jeetu, eemagan qabsoo walirraan jeetu. Qabsaa'ee yoo kufellee hin yaadin qabsoo kufa. Migarraan tarkaanfatee kaafee fidee dhufa. Qabsoo walirraa cittu hamma bilisoomnutti yoo nuu itti fufa. Qawwee gaafasii waan nama irratti argamte nafsa gadaayii jedhe, gaafa Xaaliyaanii namni qawween Xaaliyaanii irratti argamte nafsa gadaayii jedhee baase. Kun ka baqatellee kun gurguratee kun irraa fuudhanii kun ifirraa kennee, nafsa gadaayii jechuun nama eegaa mootummaa tana balleesse jechuudha, nama eegaa hin baane jechuudha, waan tokkoon hin baane jechuun. Afaan akka Amaaratti yoos inni jedhu nafsa gadaayii jechuun waan nafseen takkas hin baafne, nama nafsee du'u malee nafseen hin baafne jechuudha namni isiin irratti argamte. Qabsoo dhiira jalqabe hidda isii gadhaabee bittaa gabrummaa didee diina rasaasaan shidee duubatti deebii dide, duubatti hin deebitu gootatu dhiibee fide, diina dura dhaabatee biyya ofii falmatee mirga ofii mormatee morma diidarraa muree, meeqatu itti hidhame, meeqa itti dhaaname, kurreentii dhawwaadame, lubbuu itti wareegame ni yaadata seenaan. Haile Sillaaseen amma yaada dhibaa fide. Yaadi inni fidu maal? Biyyi wal taatee jirti. Akka Xaaliyaanii waliin godhe uummanni Oromoo bakka jiru wal tahee jira. Waliin qubatee jira. Waan tokko qaba. Yaada tokko qaba. Diina tokko qaba. Maal jedhe amma uummanni kuyyuu akkana wal ka'ee amma armaan Soomalee kanatti ammaan hidhate, karaa Soomalee mootummaa tanatti amma hidhatee armee tana jedhe karaan banafee fi dhukaasa akka durii gaaf duraa kan Xaaliyaanii qawwee waliin fuudhe na jalqaba, Soomaleen itti dhufti, biyya kana addaan baas jedhe amma. Addaan baas jedhe. Maal jedhe? Arsii isinii galaa jedheen Baaletti. Warri gaaf dura akka maal lolelleeni nama naannoo kana Baalee kanarraa dhufee Arsii kana karaa kan Sidaamoo kanaan lole kuullee warra Baalee lole sanii Baalee galaa jedheen. Isin Booraan lafti teessanii taa'aa jedheen. Isin ammoo Soomalee lafa tana armee tana qubatu lafti teessan Soomalee galaa jedheen. Isin lafa tana akkanatti addaan baatan malee teettanii jedheen. Walti qabee jaarsotii walti qabee akkana dubbateen. Isii abboo jedhee Waaqoo Guutuu. Warra yoo so'aman kee jira dhaabatee namicha bulchaa Nageelletiin isii ati eessa dhalatte abboo jedheen. Si ka Goondarii dhalate, ana ka kooba amma mul'atu kooba agarsiisee arti dhalate bitaa tokko bakka sani dhalate abbaa lafa dhabee Ati ati dhalatte lafa tanarraa ka'anaan jettaa jedheen. Lafa tana. Afaan jedhee Waaqoo Guutuuti. Waaqoo qabsaa finiinse sabaramaati bakka bu'ee roromidhaa gabromsaa diblaaf umrii malee kan bahee ka'e Jeneraal Waaqoo Guutuu goota osoo sabaa falmatu kufee bilisummaa Oromoo jecha lubbuu isaa wareegee lufee. Warra yoos waamanii walitti jiran kee jira. Nu amma lafa tanarraan kaanu irra duunaa jennaani yoo tolaan ka'uu dhabdan humnaan kaatanii jedheen irraa kaatanii lafa teessan achi galaa jedheen. Jalqabni amma lafatee nu kaasanii nama addaan qooduu inni barbaade qawwee dura harkaa fixee hin jirtu biyyi qawwee hin qabdu waan tokko itti hafne amma waan nu sossoqaa jedhanii qawwee sossoqatanii qawwee haga torbaan tokko bitatanii kanaammee haa ifittif nu jedhanii Soomaleen qawwee waa gosa itti waa kennitii dhagayanii itti deemanii amma mee Waaqoo waan jedhee duraanillee nama qawwee qabaa inni shiftaa fi katamallee hin jira fi danqaraa kana keessatti ammoo shiftaa waa ofirraa eega dhalootuma isaa shiftaa namni tokko abuuraa birattuu namni tokko nama qabbanaawaa namni tokko nama ooqwaa waa waa ajjeesuuf waan kana deemu nama ooqwaa akkasiitii nama akkasiiti inni nama dargaggeessallee nama yoos amma ka'ee gannallee guddatee hin dabrin ka ammallee dargaggummallee irraa dabree warra qabu ka ijoollee ijoo hedduu qabu kana waan jedhamee duuba Soomalee tana amma dubbatte qawweetti man tana waa soqa nama tokko Kadiir Waariyoo jedhanii na fudhatee nama inni amanu akka gaarii nama durillee waliin yoo waa balleessuu feetu waliin deemu nama kana fudhatee soo gara Soomalee deeme nama obboleessa isaa ammallee guddaa jira kasarra guddaa camarri jedhanii warra gaafa Taaliyaan isan qawwee fuudhee nama 100 ajajaa ture. Haji Goobantilleen akkasuma nama ajajaa karaa bitaa ittiin ture Haji Gooban Yuuboo namni jedhamu nama ajajoota akkasiiti camarrillee nama yoos akkasiiti nama ammallee jaba'a nama camarri nama fudhatee hirba naa dhufu jedhu obboleessa isaa sanii nama 40 fudhatee hirba dhaqee inni dura Soomalee dhaqee Soomalee yoo dhufu waan jedheen jarana gabrummaan Amaaraa nu kaate ammaan kan isinillee amma jiraatanii rabbi gabrummaa irraa isin baase Taliyaan isinirraa dabre nu amma ammoo gabrummaa san kee jirra nama gurraacha nu gabroofachuu jira isin nama adiitti rabbi isinirraa kaase nama kana ammoo ofirraa dhoowwina nu qawwee kennaa jennaan qawwee sii kennuu hin dandeenyu jedhaniin maaliif jennaani nu hini dowlaa amma dhalate Itoophiyaan dowlaa dullachaa dowlaa waan mara qabu roophilaa qabu ka waraana qabu waraanni Itoophiyaa giseessan hambasaa waraanni Itoo Afrikaa keessaa waraana hambasaa jedhanii lakkaa'amu jira. Hambasaa jechuun neenqa jechuun waraana neenqa waraanni Itoophiyaa waraana akkasitti lakkaawama. Waraana akkasiiti waraana guddaa nu lol'uun hin dandeenyu qawwee isin hin kennine nu hin egeree nu aballeessaa ofirraa dhoowwuu hin dandeenyu isin hin kenninu jedhaniini abboo waan gootan eeganaa kennuu hin dandeenye xiyyiitii qawwee albinii jedhanii fusturii jedhan naa kennaa jedhee gaafate. Amma tana maal goona jedhanii wal gaafatanii abboo namni kun rabbitti waan fedhe nu godha rabbi nu gargaara yoo nu adillee nu haadhu nama nu dhufee nu gaafate ka ifii nu fakkaatu ka keenna ka waan tokkollee walii qabnu amma dhoowwachuu hin dandeenyu qawwee haa kennaniifu jedhanii murteessanii namni Jinninaar Daa'ud jedhanii waraana Soomalee ajajaa yoos isaa aadaan addillee dura taa'aa eegaa mootummaa itti gaafatama mootummaa isaa wal gaafatanii Jinninaar Daa'udiin qawwee kenniif jedhaniin. Qawwee yoo Soomaleen qabdu nuun kennine Taaliyaanii jedhanii qawwee dhombir jedhamu ka jaha nyaatu. Qawwee kana kennaniif amma ka maqaa sina jiruuf mee qawwee makenna kana ka qaama kana kenninaaf ta qawwee Taaliyaanii ka amma jiru kana ka maqaa kennu kana haa kennaniifi waan dhibaa ka goonuu hin dandeenyu haa kennaniifi jedhanii qawwee 42 kennaniifi warra dhibaa ammallee ka gosa Soomalee ka acheessan jiru ka dhibaallee itti daddabalanii walitti dabalanii qawwee 61 nama 20 gara dhibaatiif 10 bakka tokkootiif 10 malee ka Soomaleetiif 10 ka nama nu waliin jiruuti 42 kenna ka toomisa tokko kee jiru qawwee toomisa jedhan ka 40 nyaatu jira san isaa kennanii kana fudhadhu deem jedhaniini duuba inni waan jedhan matummaa nama isinii goona nama isinii mataa inni isinii goona jennaan nama feetan nu godhaa jedhee hin dide matummaa inni dura taa'a nama maraa waan itti goone nama kana mataa isinii goone deemaa jedhaniin inni yoos durumaa dhufee gaafate malee matummaan hin deemu matummaan qabu wani maratan hin jirtu ifirraa nama deemu nama ifirraa deemetuma eegaa dhukkubbimaaf deeme maletti nama biyyi mataa godhattee amma ergattee miti. Nama Soomaalillee duraan mataa goote ta'e amma waan gootan isinii amma deemu kana ka qabu isinii kenne kana mataa isin itti goone inni isinitti mataa haa ta'uu jedhanii ka Soomaleetiif kaallee. Kanaan erganii hin deemee nama Korneelaa tokko itti dabalanii nama Korneelaa sun yoo deemee guyyaa 3 waliin oole wal dhabdee waaqoni besi waaqo wal dhabnaani deemna irraa jedheen waaqo hin ari'ee ifirraa deebisee waraana fi fudhatee dabre. Ajaajuma wahii waan kana jedheen abboo akkana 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 jennaan abboo deem duraanuu nuti ati maal nu dalagdaami jedheen namicha ofirraa deebisee namatti godheeti Soomalee dhaamee waan jedheen nama nurraa qabaa nama isin nu dabalatan kun nu deemadhaani jedheeni ifii fudhatee dabree biyyaan seene qawwee sanii isa ka nama kana haga kana ajajaan isaa. Waaqo yoo maal nama kana mataa godha malee darajaa tokko hin qabu korreela miti jinninaara miti waan tokkoo miti. Qawwee fudhatee yoo biyya seenee amma waraanni dhufee yoo biyya seenee lolli jalqabame lola jalqabame seesni biyya seenu bakka malkaa'annaa jedhanii lolli jalqabame lolli suniin nama qawwee 8 irraa hiikanii Amaara toorii Amaara kennalleen nama 3tti arti kufee nama jedhaniin Ahmad Mahammad Baladee Rooblee nama jedhaniin abbaan ammoo gurbaa abbaan lee walumaan jiru itti aanaa waaqoo yoo se'e egaa jaarsummaaf waliin deemtu Nuur Isaaq Daddoo nama jedhanii gurbaan tokkolleen akkasuma maqaa isaan beeku gosa isaa kanallee nama 3 kanatti arte kufee waaqo ammoo waliin lola sawwita san dura dabree jira warra isaa Amaarri qabe jedhanii reebuu dhaqee nama 10 fudhatee dura dabree warrallee duraa yoo inni dhufu warrallee Amaarri fuudhee dabreeni nama lama ka askaraa waliin deematu itti godhee nama tokko Maalima Hammaadhee jedhanii nama naa barbaade nageellee dhaqii jedheeni namni sunillee dhaqee nama 50 dhibaa waliin baasee fideef. Qabsoo dhiira jalqabe hidda isii gadhaabu bittaa gabrummaa didee diina rasaasaan shidee duubatti deebii dide duubatti hin deebitu gootatu dhiibee fide. Layni madda walaabuu jedhan kunini laga laga jiru layni kun eela jira madda gararraa eelli jira. Eelli jiru eela 3 jira. Karraa ol aanu ka bidiree lafa jedhan amma naannoo amma madda walaabuu katamaa si amma guddoo eegaa naannoo madda walaabuu jedhanii himamtu jiru abbaa sirbaa jedhanii eela biyya dhuga. Kattaanu jiloo wilmal jedhanii hin jira eela inni illee laguma san keessa jira. Hoqol jedhanii ammallee jira. Alma garjalaa ammoo madda walaabuu bakka jedhamtu jira. Madditi walaabuu tun gisee tana bishaan hin qabdu hin jirtu. Eelli qotan kana callaa jira. Eela kana gubbatti obaan horii dhufee inni illee jaarsillee waraana kaanillee achi yoo gannaale bakka inni lolli itti ta'e kanarraa ka'an bishaan dhibaan argatan eela kana malee. Bakka lolarraa ka'anii bakka itti lolanirraa ka'anii lafti deebisaa deebisaa kutanii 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 deemsa guyyaa 2 deemanii eela kana dhufe waraanni inni biraa ka'e ka amma lola illee kulleen ka isaa ka duraan ol jirulleen amma hin dhufee eela kanarra walitti dhufan. Namichi Buzunaa jedhan ka Korneelaa wayita lolli kun namni irraa miidhamee nageelle deebi'e namicha Daffaraa jedhanii nageelle jira nama dhibaa ajaja Buzunaa nama jedhamu waraana kenneefi karaa doola gannaaleetiin ka bidireetiin ergee warra san achitti haga siin biyya seentee waan kana jenne achitti lola'anii hanqisaa jedheen yoo takka biyya seentee waan kana jette hin jabaatti haga siin hin jabaanne lola'anii jedhaniini asitti eele jiloo wilmalitti armatti isaan amma obaa isaan laga dhufanii jiran ka biyyilleen obaa gisilleen bona armatti dhukaasan itti ta'ee jaarsi dhukaasaa kana keessatti toomisa qabaa qawween isaa matariyaasi kuniin guddoo gargaaree biyyarraa deebisee katamaa oborsuu jedhamanii bidiree tan gararraa oborsuu jisutti achi ka'anii achi deemanii oborsuu ta'an dhawanii keessaa baasanii balleessanii gad deebi'an. Gisema kun leeni gisema amma bultii 20 30 haguma hedduu kutulleeni oborsullee balleessanii Amaarri kunillee yoo bidiree dhufee bidireetti hin teenne yoo lollitti ta'e nageelle deebi'e namichi kun karee amma lolee madda walaabuu lole kunini waan amma jiloo wilmal lole kun ka jiloo wilmalitti tanaan lole kunini nageelle deebi'e. Buzunaan kun buzunaan achi deebi'e amma lafti duuba biyyi amma waan jedhanii amma waan taanu nama haa erginuu jedhan amma. Qawwee namni kun nun anfaatu qawwee karaa arganne nama haa erginuu jedhan. Amma nama biyya baasanii namni haa deemuu jedhan Soomalee biyya Soomalee nama erginaa jedhan bona giseelleen in ergan namni in deeme amma. Namni hagan argee waan kana argee Amaarallee qawwee hiikanillee argillee waan kana erge illolle jedhanii murtii gayanii maal taana wanni takka tanu baasaa hin jirtu. Lola malee Amaara nageellee finnee karaa itti qabna hi'oo, jiruu dhibaa qabna hi'oo, xiyyiitii dhibaa qabna hi'oo, qawwee naga kanaa nu geetti hin geettu. Ka Aadan Jiloo Weeboo faa, Aliyyee Cirrii Jaarraa faa, Mahmud Alii Rube'ee faa, nama hedduu biyya fudhattee.